Koloneel Geetaahun Fuutoo fi Jeneraal Hajii Quxxaa Dambii nu gidduutti argamanii jiru. Gootummaan isaanii kun maalidhaani? Dhaloota har'aatiifoo maal dabarsu? Yaada jedhu marii xiqqoo isaan waliin taasisna. Egaa daawwattoota keenya, isinis nu waliin turaa isiniin jenna. Jeneraal Xulaa Duubeerraa eegalla. Baga umurii dheerattanii har'a nu gidduutti argamtan. Galatoomaa jee, baga isinillee naa jiraattanii. Gujii kiyya, biyya kiyya ka ammoo atoo lubbuu qabnu, atoo jirru walit deebin, baga nagaa walta dhunnee jedha bilisummaa. Mee egaa isin gootota Gujiin qabdu keessaa tokko. Gootummaan isiniif maali? Gootummaa akkanaan hin fudhatanu, lolanii fudhatanii, diina fi beekanii fudhatan malee akkanaan hin fudhatan. Waan irraa gootanii gootummaan kiyya callaa miti. Haa akka seera loloof akka diina keenya nu agarsiisee, guyyaa nuun duraa, warri nuun duraa ka akka Waaqoo Korommii Roobaa faa diini keenya Gujii keessatti nu agarsiisee, qawwee labanii naasiin nu agarsiisanii jennaan, sanirraa fudhanneetiin biyya teenya jennee lulleen akka itti biyya teenya nama waan namaan falmanne akka biyya teenya falmadhu jedhee fudhadhe, tanarraa kaasee fudhadhee siin jedha. Jeneraal Waaqoo Guutuu faa waliin wal beektu. Mee qabsoo keessan yeroo sanaa sana nutti himaa. Akka dansaa wal beenna, akka dansaa waliin lolle, akka dansaa seeraa heera seewiin fudhanne lolle, ka akka Aadan Jidhoo, ka akka Aliyyee Cirrii akka dansaa waliin fudhanne. Warra halluu yaani Arsii gamaaf gamana waliin fudhan, Booranallee waliin fudhan. Nu Oromoon guyyaa san nama beektaa xiqqaatu guddatu tokko teenee waliin fudhan. Galata Waaqaa, qeerrootti guddifanne ittiin nu horte, Rabbi galati haa qabu jaa. Odeeffannoo tokkoon dhaga'e. Xiyyaara buustanii jedhanii gammachuu keessa dabartanii, har'a dabareen keeti jettanii afaan qawwee gaafa dhungattan hidhii isin gubee jedhani. Abbaan beektaa ifin jaju ifirra bahuun dhabu jedhani. Gubeellee jeeseellee jedhani, yoo akka middaa dhaadate, yoo dhaatidhaan jettani jalde'eetu jalaan bahu, baga bilisoonne isiniin jedha. Ji'a 8 baradhee eebbifamee, lola akka Dhuusee, lola akka Boholgaras, lola akka Diida Aananii, lola akka Goreyyaal, Hudduru, Waajid, lola kana taankii saniin seene. Taankii sana ammoo kana gube waan jedhee himu hin qabu, dhiirtuu waan ta'eef odeessitu. Garuu itti milkoonne. Namooti gaaf san nu waliin jiran, namoota sanii diini mancaasee ture, hidhanii hidhaa keessa turan. Jeneraal Waaq waliin qabsoonne, ka akka Boruu Dinnee, ka akka Saaroo Jaarsoo, ka akka Saldeessa Geloo Boqoo, ka akka Godaanaa Daddachaa, namoota akkasii kan waliin qabsoonne diini achi fixe nurraa. Adha waan gaafa san baaneef, sirni gadaa keenna ka gaafa san baaneef, sirni Oromoo addillee badu Gujii keessaa badee hin jiru. Adhaa Gujiin guutumaa guutuu qaba. Booranni guutumaa guutuu qaba. Kanaafuu ani dhuguma waan qabsoonneef san irra geennee jirraa. Kanaadhaa gaafa san Manja Fiqaadii itti eebbifamee ani taankii lolaa ture, kanaadhaa ragaa isaa Manja Fiqaadii taankiitiin. Gaafa 63 ka waa qofa achiin gama gadi buute, qawwee fuutee Soomalee irraa fudhatte, qawwee sana sin deebinaan illee nama kennaan tuqxe, tuqxellee san lakkinnee 77, 75 walta dhufnee gaafannee, warri gatii sun falleen dhufee jennaan asii kaanee Soomalee buunee, Qanaa Shaaroofaa, Jeneraal Xulaafaa, Alii Bunoo Dharroofaa, ammallee Aliyyee Janna Ejersaafaa, Kadiir Janna Ejersaafaa kana waliin deemnee Soomalee dhaqnee, Soomalee yoo deemne bultii 28tti Buulhawa gallee, Buulhawatti Waaqoo fi nu walta dhufnee rophilaa lama nuu fidee Soomaleen achitti rophilaa oktara lamaan fuunee, anallee rophilaa tokko kennanii, Abbaa Hussein fa'aa waliin, Waaqollee rophilaa tokko kennanii, Gujii fi Arsii waliin Soomalee buunee qawwee gaafanne. Qawwee san namni waliin gaafanne Kadiir Janna Ejersaa waliin dhaqnee. Farramnee qawwee ji'a 3 nu jedhanii nuu kennan. Qawwee dhibii hin beeknu nuti kalaashikoofii gaafa san nuu kennan nu nama 10tti argatee kalaashikoofii tokko Abbaa Huseen Xula'aa Jeneraal Xula'aa kennanii ka inni gaafa baarre'ee yookaan eelqaraan warra sirna wal lolluuf wal lolanii isaan injifannee jennaan ol fuudhee qawwee san sunqatee isin wanni Biyyarraa fudhatanii gaafas illee ana garaan callaan laalataa. Jilba lamaan gubate an nama siquu moti. Jilba lamaan gubate an nama siquu miti. Biyyarraa dur fudhatanii Gujii kiyyaanu nama jiru miti. Nu nama jiru miti. Hadhoottu jennaan fayyee hadhaa diddigee fayyee. Hadhoottu jennaan fayyee hadhaa diddigee fayyee. Hadhoottu biimee bonaa cidheeyyii dhaqee fayyee. Hadhaa diinni nu godhee abboo lola baarree fayyee. Hadhoottu jennaan fayyee hadhaa diddigee fayyee. Hadhoottu diinni nu godhee bilisummaa bahee fayyee.